Wayi maali gaa? Hin beeku kan siif fidee mana jaammatteemi na fidde na qajeelchite. Badhaatu maal maal? Na fidde jaakketaa fidadhaa. Haasaa kamaaliitiin qabaame. Taa'e amma keeti fidadhee Hin laayee deemu. Kanaas mana kana meeshaa bare gisee galee asiin galaan hin argaa miree ulaa kan dura dabra. Kanaas Narraa sirraan gabbaa. Narraa gabbaa jette sirraan gabbaa. Hayyee kaabaleetti tiyya. Mana namaa dhuftee kala ol taanaan suma kanaa hin beeku dhimmuma isaa barbaada dhuftee kun beeku kan bahi mana kiyyaa. Bahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya isinirraa badeetiin jira dhiifama gaarii. Arraan tanaa isinii deebi'eetiin jira waan haaraa qabadheetiin isinii dhufe. Miciyyoo gaafa kaanii humeeritti fuudhu kaan sanii Hamzaatu fuudhuu deemaa jechuudha kan dhagahe. Namaatu mana isaanii naa hime an achittiin deemu jira beekte. Akkasitti hordoftoota fi kabajamtoota keenya sa'aan tuni makriiba ammaan tana ramadaana waan ta'eef Hamzaan mana hin jiru. Halkan irraa sa'a 2 sa'a 3 gala. Ani amma mana isaanii dhaqeetiin achi waan naa himanii jiraniif achi dhaqeetiin waa hunda miciyyoollee haasesiisee inni barbaada keenya qaba malee miciyyoo Humeyrii fide akkam je'eeti fuudhuuf deema. Kun hundi dubbii dhugaati moo kijibaa dhaqeetiin isarraa bara achittiin deemuu jiraa jettu. Kana hunda isarraa hin bara yoo wanni kuni ka dhugaa taatu taate dhugatti anaa fi Hamzaatu wal fahama Humeyrii miti. Miciyyoo ifii fi bachiifateedha inni gaaf sanii miciyyoon ni badde ja'anii ifiif bachiifate ifiif fuudhuudhaa fi bachiisee bakka biraa geessee naan ja'anii akkasii achittiin deemuu jira. Amma dhaqee mana isaanii keessan jira gibbii isaanii keessan jira akkuma agartan kana darajaa takka gabbu'anii dukkana kaameraa viidiyoo waraabuun naa mul'atu sagaleen tiyyallee hin dhaga'amtu waan ta'eef giseen darajarra deemu dhaqeetumaniin achuma seenee isin agarsiisaa jechuu seeneetuman isii dubbisee yoo isiin ka ulaan bantu taates namni biraa kanarraa banu taatellee kaameraa dhokoyfadhee kaameraa mana keessa dhokoyfadhee akkasitti taa'ee ka wajjiin agarruu taha na faana turaadhaa isinin jaaladhaa. Na faana turaa. Sagaleen tiyyaa hin dhaga'amtu waan ta'eef dukkana. Let's go. Kana laammanne. Asii shukkoo isaaniiti jechuudha. Manni isaanii kana ammaan tana calumteetiin kaameraa kiyya cufadhee dhokoyfadhee seena manaa. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ni laala amma hordoftootaa fi kabajamtoota keenya gabbu'eetiin jira kaameraan waan asitti dalaguuf jecha kaameraa asirra dhokoyfadheetiin baheetiin fudhadha booda dadhihee ulaa nama narraa banuu wajjin ka'aa garuu ta'a nafaana turan kaameraa kiyyaan kaa'adhee deebi'a. Anaa bane. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kana manni Hamzaan faan as galamsaa? Ee as galamsaa. Nagaa nagaa seeni taa'i. Kottu taa'i. Taa'i achitti. Taa'i kun deemaa bara nu deemu hin deemu har'aan kan asuman taa'a. Tolfadhu taa'i. Taa'i. Warri manaan jiru si malee. Kanumaa jira. Yaani ni jiranii ammaaf hin jiran. Manni guddoodha maatti bakka giseen galan. Manni guddaadha. Amma koommateen mana kana kireeffattee as keessa galu. Koomatiyyaan kireeffadhee galee. Hayi. Koomatiyyaan kireeffadhee gala. Maashaallah jabduudha. Warra eessaa dhufte eessaa dhufte hayi. Kophaa dhalaan akkamiin mana kireeffattee jaarsa qabda? Akkamittiin kireeffanne dhalaa? Jaarsa Dalagattee bultii biyya kanatti dalagadheetiin kireeffadhee. Jaarsa qabda? Jaarsa hin qabu ani. Hayi. Naa jaarsa hin qabu. Tun dubbiin dubbii biraati. Ati ma Dubbiin sitti dubbii biraatti biraati. hin jiru bara. Laa simbaan baran simbaan laa dhiifama. Hayyee. Maashaallah garuu manni keetillee bareedaadha. An takkaa dhalaa kophaa mana kireeffattee galtu na garte jaarsa hin qabne kaa. Maallaqa qabaannaan nama kireeffatti. Nama mana namaa taa'u maaltu fideewu? Ollaa kana namaa wajji galtu. Ollaan ni jira kaayee ammaaf hin jiran malee. Ni jira. Yallaa yaa kataati waa hundaafuu bareedaadha. Yallaa. Hayyee kaataa himee ati haasaa qabdaa oo qabbanti na fiddee jaakketaan fidadhaa. Haasaa kamaaliitiin qabaame. Kaayee amma keeti fidadhee Yallaa yaa deemu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkuma agartanii kun mucayyoo mana hunda kireeffatteeti as galti. Awwanni shakkee isii fi Hamzaan sanuu wayi wal fuudhanii maaliif jennaan namni osoo jaarsa hin qabaanne mana asiinis waa meeqaa jira mana kireeffattee mana guddaa kana keessa ni gala namni ni haddanii isin. Jaakketaan itti daa'ii qaamee kan mudii isin qabattu agartanii isin. Akka arraan tana anis hanga Hamzaan dhufuu tokkin asiin deemu maaliif jennaan wahuma lama murteeffadheetiin dhufe maaliif inni keefitti isa kijibee ifii isa kijibee ifii isii as fidatee usee isa akkasi sossobuu jira. Inni yoomilleen haa dhufuu isuman eeggadha jaakkata kaattee naa deebitu isillee waan fedha naa fidanii malee har'a mana kana keessaa gabbaa'uun kiyyallee hin jiru asuman ta'a dhalaan kophaa mana kireeffattee galtu hin jirtu isaan lamaan mumkin wal fuudhuun malan nama dhoysanii. Akkasiiti nu faana tura hanga dhuma sagantaa keenyatti waan irra geenye kanuma wajjin agartan taha. خلاص. Way maa ulaa waliin nu cafayxasa? Hayi intal maaliif ulaa waliin cafa waliin cafayne? Hayir inshallah. Aara qabda moo maaliif ulaa waliin cafayxa? Maaliif si qabaraa si harka fi fuyi? Maaliif ulaa waliin cafayxa moo maal lol? Si lolee baruudhaa maaliif cafayxattee? Eh kabar ulaa gahu gootee baate gisee baatullee dha. Namni gisee nama bira dhufe ulaa namarra waliin tumu jechuun. Bas sumaatu na aarsee bara. Maaliif? Dhufeeta. Mana akkamii kireeffattaa kophaa kee mana? Bari ani ifumara dhaabbadheetiin siin jedhe dhalaan gisee mana kireeffattee teessu namni maal jaan? Maal jaa manni Takkiin gattii siin jaa takkiin namaa hojii sun hojjetti siin jaa. Sammuu ifiitiin bula malee sammuu namaatiin hin bulan obboleettiitii. Kanaaf sanumaafin siin jee malee waan Ani bara. dhimmummaan na barbaada manaa fi kana kan na gaafattee dhufte. Ani si barbaada qabu Hamzaan barbaada dhufe malee mana kana. Hamzaan barbaada dhufe gaa maal ilaali? Hamzaa maal irraa feeta maaliif beekta? Ayi Hamzaan maaliif beekama? Eh, Nin beeka as gaa galan, beekaan. Isaan as galanayyee maal irraa feeta? Kanaaf Hamzaan barbaada dhufe malee si barbaada hin dhufne maalitti si biya? Hamzaan barbaada dhufe. Hamzaan irraan ajaa qaba malee ajaa sirraa qabu. Hamzaa isa beekta dhiiraa maaliif dhalaadhaa maal dhiira barbaadda? Maaltu si naqe? Hayi maaltu nan galchine? Maaltu si galche? Dhuftee na qoratte. Ati dhalaadhaa Dhuftee isa maa qoratte? Ati dhalaadhaa mi? Tamam. Kanaaf anis dhalaadhaa Hamzaan naaf sittillee akkuma tokko jira jechuudha. Laakiin sin naqu waa'ee Hamzaan Hamzaan barbaadan si ulaan irraa banan mana keessa. Ati ammaan tana Hamzarraa maaliif wabii ta'uu feetu? Maaliif Hamzarraa bitamtu? Waan ati Hamzarraa bitamtuuf kunoo naa galuu hin dandeenye bara. Ati Hamzaa isa beekta isa beekta Hamzaa. Maal ol taati? Hayi Ati gabaas Hamzaa loltuu maaliif loltu? Siin lolee bara. Hayi. Amma Hamzaa isa beekta gabaabaa. An Hamzaa miidiyaa irratti hin beeku. Hayyaa isa mana kanaa beektee dhufte. Mana Eh, bakka Dhufee gaa Maaliif beekta? Lookshinaa jiraame Hamzaan na erge. Si beeka jechuudha. Na beekee na beenaan na erge bira. Isin lachuu dubbii qabdan. Ati hoo ati dubbii qabaa hoo maaliif Dubbii seefa? qabu haata mana barbaaddee isa barbaaddee isa dhuftee mana kiyyas. Mana kee bara bakka kabajaaf seeni naan jette mire yoo narraa gabbee naan jette illee ala taa'ee min eega. Dhuftee gaafii biraa eegaltee bara. Gaafii biraa siin hin jenne bar homatee mana kireeffattee galtaa'ee siin jee malee maali kun lola qabaa? Siin lolee bar dura. Wayi ajaa'iba qabdi intalli maraa ture moo fayya qabdi? Mana namaa dhuftee loltu siyyuu taatee. Hin lollee ani ammaan tana tasgabbaayu. Ani waan akkasillee hin beeku waa'ee keetillee hin beeku suman gaafadhe garuu maal jennaan akkuma nama takkaattiin si gaafadhe malee garuu Hamzaan barbaadaan. Si galee Hamzaan barbaade malee an barbaada kee takka illee hin qabu dubbarraan dhibbatti. Hamzaa kana naaf isa hedduu waan guddaa jira. Hayya gaa mana kiyyatti mana kiyya barbaaduu hin qabdu. Khalaas. Mana Kanaas mana kana meeshaa bare Mana gisee galee asiin galaan inni harkaan miree ulaa kan dura dabra. Kanaas narraa sirraan gabbaa narraa gabbaa jette sirraan gabbaa. Hayya kaabaleetii tiyya. Mana namaa dhuftee kan lolta anam suma kanaa hin beeku dhimmuma isaa barbaada dhuftee kun beeku kayi bayi mana kiyyaa. Bawu. Kayi bayi mana As kiyyaa. dura dabraan hin bawu suma taa'ee eegaa maali? Hayi isiin akkam taate maal kan hin ta'u hin beeku hin bawu. Hayi maal loltaan? Hamzarraa bitamtaa hin bawu gaa kanaas. Manuma namaa dhuftee lolta. Bar dhufeeni kabajaan na eegani hanga abbaan san dhufeen sarara gabba'u na eeggatu. Aan siif isallee hin beeku kayi narraa bayi. Wallaahi naaf isallee hin beektu isaa inni dagattee maree amma dagatte kaasa. Maal? Dagattee? Maal dagatte? Filima akkasii mucaa irra dalagan sadii dagatte kaasa. Mucaa kan? Mucaa kan ati eenyu as fide mana kana eenyu as si galche? Ifiifin gala. Ifiif galte? Hamzaa yommuu akka si galche? Hin beeku ani. Maaliif namarraa dila kana fagaattanii amna fagoo tana fagaattanii makiinaan meeqaa sin deemtee guyyaa amna guyyaa meeqaa deemtee si galta Anaan maaliif sas hin beeku asitti hin dhufe hin beeku ani sayi. Wallaahi. Ani sitti hin dhufe hin Asitti beeku dhufe. mucaa aadaa asittillee hin beeku mana kiyyaa kayi narraa bayi. Asitti siif hin himaa? Asitti dhufte Hamzaan? Asitti hin dhufe Ati hin beeku. Umayri ni beekaa Umayri? Maaltu hin beekan umeeri? Wallaahi. Hin beeku annumaa hin beeku argaaf dhageettii isaa kun beeku. Harkaaf dhageettii Umayri hin beektuu Hin miree? beeku. Waan isin isarra daleeydan sani ani obboleettii isaati. Kanaaf sii fi Hamzaa fi isaan sadeen sanuu haa. Isaan Marii beektuu qabdanii, mani isin qabdanii marii miti. qabdan. Hamzaan haa dhufu gisee dhufee wal faamna waan isin akkas gootaniif. Dheeyxeetii siin jaaladhaa wal fuunaa maal maal jetteeni ichii jalaa fuudhee ni badde biyyoo si jalaa badde jeeni bachisee asi fidee asitti wajji jiraatu. Kanaaf isin hundinuu cimtan hojii qabdan jechuudha. Tamaani iccitii. Hayi. Tamaani. Kun dhuftee mana kiyya loltee kanaatu ani Hin sin lalle. beeku Hamza sin beeku. Wallahi. Mucaa hin beeku. Tamaam. Ati amma Hamzaan beektuumi ani guyyaa lamaatiin deemee as dhufu. Uumama isin baadiyyaa kana keessa Kanaaf isaan si ergi gaachi dhaqi jecha isaa si ergi. Hamzaan na ergee. Kalaas. Hin deemu ani. Hamzaan na yaame bakka kanaatiin jira jee miyyoo sanii fuudhu deema naan jee. Miti waan irra dhaabbatanii isin Humeer akkas gootanii fuutan san Humeer illee ni yaama saahiba isaatii haa baru haalillee arku. Saahiba saree akkanaa kana qabaachuun namni loonummaa jaama malee shaawanni hin jaamu. Hojii nyaatee hojii dhugee si jalaa badde jeeni as si bachiisee mana si kireessee asii wajji galtan isin. Amma nama biitti kireeffatanii naan kireessine tasaatis hin dakalu teessan hundaa hin dakalu. Teessan hundaa hin dakalu. Maaliif akkas gootatti Humeerii? Hin beeku isa. Kalaas. Humeerii hin beektu? Hin beeku yaan. Hin beeku mana kiyyaa kaybee narraa. Hin bahu. Hayi hin bahu. Narraa beekayi. Hanga jaarsa kee garuu leega kaa jaarsa ni qabdaami. Jaarsa kee deemee hamzaan kan karraa loltuuf hin bahu. Hanga inni galoo sun taa'ee eegaarra. Uumanni baadiyyaa kana keessa galee sanuu sumaa jecha si galu. Hin bahu. Amma hin baatu jechuudha mana kiyya irraa. Hin bahu hin bahu. Kaayilaas hin bahu waan isin gidduu jiru san baru malee hin deemu mana kana. Adaraa seeraa kan irraa. Hin bahu adaraa seera maa kayi hin bahu gattaa'e jaayi. Bay, maali gaa? Hin beeku kan siif fidee mana yaammatteemi na fidde na qajeelchite. Badhaatu maal haasee jirta badhaatu eenyu siima? Hin beeku kan isinii wal beeka. Adda beeku. Hamzaan hin beeka. Nagaa. Maali lollee ree? Hin beeku. Hin beeku mana kiyya dhufteetuma lolte. Geelatee dhiisin. Hin beekan isii argaa isii beeku haran argee. Hamzaan hin beeka itti isaan na qajeelchetti. Hayyee. Isin lamaan jirtu maaltu jiru? Isin lamaan wal beektanii? Wal beektanii? Wal beeku kan nyaattu badhiisa ta'e isan na beektaa isii na gaafatta. Wal beekna kanaa beetilleen isii fi isii wal beektanii? Naaf isiin achi naaf ati yoo wal beekne akka naaf ati yoo wal beekne anaaf isii akka wal beeknu beekta. Anaaf ati isii wal beekne. Isiin ajaa'iba. Ati Hamzaa ni beekta kaasaa reefu hin beeku hin jenne. Maaliif seene mana kee? Hayi ollaa namatti seenu as galanii ollaa namatti seenu. Ollaa namatti hin seenu. Bara akka dalagaa irraa galee dhufee si seene. Akkasi si seena. Gartee jaan gartee akka inni mana isaa seenin ala jirta. Ayi asii wanti ulaa kun asii ularraani. Ala jirta ulaan cufa jirti ala jirta. Ayi amma ilaan dhufne. Ma amma dhiisaa kaa gabaabsitti ati obbolee eenyu isin jaalme dura wal baru. Eenyu isin jaani? Wal baruun keenya isin dhibinati. Maali ati filimni kanaa kan daleetu kun? Hayi filimni akkamitti?